بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا بوليون إسلاما داو التوتا تي في حملتن بك جرت مرتو نجين ربي سناك كبو إن شاء الله. حلقة شنفة دبرسنكيس ستي تاريخ سينا عمر الراها سوات الري. عمر رضي الله عنه نما أكا مكة تري أكملت أجج ربي أكا إني هردوه أكملت قرآن إزارة تأثير قولي أكا أمن قرآن سبب إسافتين إن شاء الله كان الرادو بنا. بولتين إسا رضي الله عنها فاطمة هذا منا سعيد بن زيد. قرآن ستين كنو قرآن نقرأت الركنا أتين سلمني جنا نجسا طهاران قبدو قرآن كان ستين كنو دورا ديكتو قام كي ديكتو كوتو جتين قام ديكته وان إنسان الرا قرأت رسم فوق دبسه وان انت إني دبسه سن سورة طه ربي سبحانه وتعالى مال جدا طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. قرآن كان نسرتهم بوفني أكا أتي ركتوف أكا أتي أفجنكتوف أكا أتي أفجيكتوف قرآن كان سرتهم بوفني يا رب سبحانه وتعالى إلا تذكرة. قرآن نكوني يا دتشيسا أكا قرآن كان اتين يا دتشيفتوفي قرآن كان أكا يا دتشيفتو أمتا هند مسلم توتس ورن سلمين إنلي أكا يا دتشيفتو تذكرة كقوتو كقرستو لمن يخشى ور رب صداتو ور رب صداتو قرآن كان قرسي يا دتشيسي تنزيلا ممن خلق الأرض. قرآن نكون كبو يا رب سبحانه وتعالى كبو فمي إن الرأي ربي سبحانه وتعالى دتشي أومي ربي سبحانه وتعالى سمي تربان أومي دتشي تربان أومي سمي ون ألتاتي 7 سماوات طباقا وفي أولت ربي سبحانه وتعالى سمي ون تربان كأومي إسا برابو إيه قرآن نكوني هاسا ونماتي متي كلام نماتي متي قرآن رب الرابو إيه ربي برابو إيه الرحمن ربي سبحانه وتعالى رحمن على العرش استوى عرش الرت قلتي أك إسام ملتي رب سبحانه وتعالى أك إسام ملتي ربين عرش الرت قلت إجرا له ما في السماوات وما في الأرض وانت سمي تربان كيس جروفي وانت دتشي تربان كيس جرو وانت سمي في دتشي جدو جرولي هندنو كإساتي وما تحت الثرى حتى وانت بيه جل جرولي وانت بيه كان دتشي كان جل جرو هندنو كإساتي سبحان الله. وإن تجهر بالقول هاسوكي يو ألفوتي هاسويتي ربي سبحانه وتعالى هاسوا ol bahellee haasawa iccitiin haasawamellee hundayyuu ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ni dhagaha, wanti isa jalaa dhokattu hin jirtu. Allahu laa ilaaha illaa hu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabbaramaan haqaa isa malee ka gabbaramu hin jiru. Lahu al-asmaa'ul husnaa. Maqoonni gaggaariin, maqaawwan gaggaariin, maqaawwan babbareeddoon hundinuu ta isaa qofa, ta Rabbii qofa. Suuraa kana obboleettii irraa fuudhee qara'e Umar bin Khattaab li'awwali marra yeroo jalqabaatiif kalaama kana qara'e Umar radiyallahu anhu. Yeroo inni quraana kana qara'e kana Umar bin Khattaab radiyallahu anhu yeroo kana qalbiin isaa jiitee obboleettii gaafate. Eenyutu isin barsiise? Muhammadi. Muhammad eessa jira? Jedhee gaafate. Khabbaab bin Arat ustaazni Sa'iid ibn Zaydii fi Faaximaa barsiisaa ture quraana manatti yeroo kana bakka dhokate sanii bahee Umar qalbiin jiidhuu argee jennaan as bahee dubbise gammadee innillee maal jedheen? أرجو أن تكون أنت المقصود بدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم. والله أني نكجيلا رسول عليه الصلاة والسلام وياتكو كدبة أجهي ما جلني رسول عليه الصلاة والسلام اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين. يا ربي أمنتي إسلاما كان نموت لما تجرى مكة كيس نموت تشمو ججبو تأن جر كنين جر كنين وسو إسلمنا كيس نوسينني أمنتين كين نوجباتا وركنت الأكتي لكاتني والبرسيسان كن اللي قافصهم نقولتني على اتباهني بكيت بهاني نما برسيسو نساني نملا يا ربي جرى لمن كان كيسا تقوم في دينا. عمر بن الخطاب في أبو جهل. أبو جهل نما تشما نما دقيتيك أبو مكة كيست جغنو مالك أبا عمر بن الخطاب سنو تعالى قالوا رسول عليه الصلاة والسلام عمرو بن هشام أبو جهل في عمر بن الخطاب رب جرك نوتوكر أمنتا إسلاما وفيدي هنج ابن سلاج الرسول عليه الصلاة والسلام سنكيس رب سبحانه وتعالى عمر بن الخطاب هداية إساف فيدي سلمنا كان ربي إساف جالته عمر فيدي ربي سبحانه وتعالى. أبو جهل مو كفري الرت وسما اسلمنا كان جيب وسو رسولك كان عليه الصلاة والسلام أجيت شافسا يالي الرت يقولوا وسو إسان سوداتشسو وسو إسان ركسو قافلوا لبدري أجيفمي ربين عمر بن الخطاب نما كست اسلمنا بلا لفتي جيب سن ربين قال أمنتا إسلاما إسفيدي. سبحان الله مال جدر خباب والله ربين كونوا سفيدي أتي إسا رسول عليه الصلاة والسلام دعائي قداني في سني أني كان دقه أبشر يا عمر كأيتين قال رسول الله ديم جديني رسول ليس جرن جري قافته والله رسول عليه الصلاة والسلام دار الأرقم بن الأرقم بكسني أكتني قندسا جرن نمتك أتشين به قيا قيا يو نموني ولك أبا من ور مشركتوتا ورهم نكأو مكة كيستي يروسا جروان تإفر مشركتوتا هن إيسا هن عزبا هن أجيسا ناف صحابنا أتشت ولك أبا مني أمنتا دينا إساني والبرسيسا قرآن والقرائسا رسول الله أتشم جران هل كان سيناني هل كان أكتني بهن يا جماعة سلمنا كوني أكنت تركو كيس بهيتني أسكه جتشولا سبحان الله. أناف عمر كأي أتشجيكا كأي ديمي دار الصفا جرما جندسون جندي دار الأرقم ترقم دار الصفا جرما أتشجي بل بلا كيس أنقد لالاني عمر ينرجن صحابون يرفتن عمر تنكلويتي دفي ويا دي دفي شروين تو يا دي دفي ما نويا إيسا سين نجدان صحابون أرجني حمزة همن حمزة مال جدي والله يو خيري يا دي دفي إنك إبلن سمن نجدي يو شر يا دي دفي أنا توكو تشنجهاب جدي وفرا دفاع أقونا وفرا دي بفنا وفرا تفنا يو شر فرفتاتي صحابون نمني قالين كرت أرجع عمر إنك أبني هل برباد إيش ديم تيرانين والله أني إسلمنا فرتشو ديما سلموا ديما جدي إن أمن نم تكوتش وقعت تفكرني قروبا إجنب بدن صحابون جت إساكنا هندو في الصيني يرو الصين حمزان جلابني الصيني رسول عليه الصلاة والسلام كأنيت عمر قبل يكون ساكن قبني Rasuulli maal je'aniin? Aslim yaa Cumar, aslim ya ibna alkhaxaab, yaa ibna Khaxaab, Cumar hoy sallami jedhanii. Sallamii, amantii islaamaa seeni. Haga yoomi akkanatti teetta namni hundi si biraa sallamii? Umariin dura sahaabonni nama 40 gahan ka isa dursan. Nama 40tu Umariin dursa. Umar booda sanii dhufe jechuudha. Maali idaa gammaa? Sallami dhani Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ammallee du'aayii godhaniif Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. اللهم أعز هذا الدين بعمر، يا ربي أمنتي كإن أمنتي إسلاما كان نما كان غير إسلامنا وفي دودان أمنتي كان مجابس جگنا جگنا نما كيس جراتشون برباتش سادا ور مشرك توتا نما جگنا نما أنيك أبو كان يوم نما كيس أرجانين صداتان أكا كراسة نتكم في أن نقولن كان رسول الله عليه الصلاة والسلام نمنا كان نبرباتش ساجدا عمر سلمنا سيني يروم سان شهادة قبته أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام. فكبر المسلمون تكبيرة عظيمة وبصوت مرتفع تكبيرا قدو جدا صحابان سقلي ساني ألكاسني قمتشو ساني إبسة هنغ نانو ساني فقر مكاتي سقلين سن أقامتو تك. سبحان الله. عمر بن خطاب إقامنتي إسلاما كان سيني جدي ما جدي رسول فودرة تاي يا رسول الله يسين حق الرجرتني مجرين حق هردفتني مجرين اسلمنا كان بريدو تنك أبتني مجرين كناف ما في لقطة الرجل حق أبتني لقاك أبتني لقطتني ما تتنكأ إعلان قدا فجأة اسلمنا كان جرين يروسني الرسول عليه الصلاة والسلام نمني سلم مساكين ور ركتادا ورهم نقبو هنديسو هن اجيسا هغم جرتو تنالا فرادا برسا سنيف رسول الله عليه الصلاة والسلام يروداف دوكاتو فلتن جغني اكنا يوسينو اموتو كام بانا جديني رسول عليه الصلاة والسلام اكا باني مشركتوتا ور قريشا فدر دابتني اتيمو اكا قبن عمر حميلي ساني ججبيسي اكا باهن غودي اكما سن حمزان رضي الله عنه عمرين درا guyyaa muraasaan dursa. Akkuma taariikhni himutti Hamzaan guyyaa sadiin Umariin dursa. Silminnaa kana kaseene innis kufri irra ture jechuudha. Jarri lamaan kun muslimtoota nama muraasa ta'an kana keessatti argamnaan baay'ee hamilee isaanii jajjabeesse, hin jabaatan, humna godhatan, mataa isaanii ol qabachuu jalqaban, ka qara dhokatan, ka sodaatan, mataa isaanii ol qabachuu jalqaban sahaabonni jechuudha. Umar ka'aa baanu jedheen gara saaxaa makkaatitti, gara raasaa meedaa makkaatitti baanee mushriktootatti himuu qabna haqa kana jedheen. Salfii lama qabatanii tokko Umartu mar'aa, tokko ammootu Hamzatu dura deema. Mushriktoonni fagomaa arganii rifatan. Fuuldura sahaabota leenca lamatu jira. Hamza jira, Umartu jira. Inni waa dubbatarre jagni kuni jagnoonni lamaan kuni makka keessatti beekamtu warra beekama warri mushriktoota yeroo sanii warri makka jara akkanaa jagna kana qabne jedhanii ka ittiin boonan jarri kun lamaan harkaa bahanii gara islaminnaa seenan. Jara kana dhabnaan naasuu guddoo nahan warri kuffaarotaa jechuudha. Umar bin Khattaab saahibni isaa Abu Jahliin ture, Amr bin Hishaam. Amriin Abu Jahliin akkamitti ittiin tasallamuu kee jennaaniin wallaahi manuma isaa dhaqee balbalettan koo akka yaani sallamee jira jedhee ittiin man wanni sodaadhu tokko hin jiru jedhee. Mana isaa dhaqee Abu Jahli tarxiiba godhee qeebaltii godhee fi teessisee hin taa'u jedheen. Waa sitti himuu dhafe maa inni wallaahi kun har'arraa ani Muhammadin hordofe jedheen. Ani Muhammadin hordofe kun naa beeke jedheen har'arraa. Har'arraa karaa keen hordofu karaa natti irra jirtu karaa jallinnaa ta'e jedheen Umar Abu Jahliin. Yeroo kana Abu Jahli hirrifate balbala itti gadi darbe. Qabbaxaka Allah abboo rabbi si haa fokkisu jedheen Abu Jahli. Wanni itti fiddillee waan fokkataadha jedheen maal na dhageessiftaa jedhee rifate Abu Jahli. Akka isaatitti Umariin abaaruu isaa. Kanaaf Umar bin Khattaab haqarratti nama cimaa ture. Yeroo sanirraa jalqabee haqaan haa dhaabbannu haa kaanu jedhee hamilee sahaabotatti godhee jennaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeruma sanirraa Umarul Faaruq jedhani. Umarii sobaa fi haqa, Baaxilaa fi dhugaa gargar baase. Baaxilli sobni Umariin biratti bakka hin qabu. Fudhatama hin qabu. Yeroo maraa haqa irratti du'a. Baaxilli isa biratti hin dubbatamu. Subhaanallah. Umar nama akkanaa ture. Mushriktoonni rifatanii intasafa alqawmu minnaa jedhan. Maal jedhe saxaabaan tokko Abdullah ibn Mas'uudi, wallaahi jedhe, maa zilnaa acizzatan mundu aslama Umar. Wallaahi gaafa Umar amantii Islaamaa seenirraa jalqabee mataa keenya ol qabannee deemuu jalqabne. Hin jabaanne, hin cimne, maalummaan keenyayyuu nutti tole. Sanaan dura jedhe wallaahi bakka tokkotti salaata keenya mul'ifnee salaatuu hin dandeenyu ture. Karaa irratti salaatuu hin dandeenyu jedhe. Nuhi salaatu nu arginaan nun dhiisan jedhe. Gaafa Umar sallamirraa jalqabee nuti salaata bakka feenis salaanna jedhe. Nam tokko maqaa nun dha'u jedhe. Umariin sodaatan jedhe. Rabbiin maal jedheen? Gaafa jarra akkas sodaatanii muslimtoonni namoota jajjaba nasrii argatan jennaan Rabbiin yaa ayyuhan nabiyyu, yaa nabiyyicha keenna, hasbuka Allah, gahaan keessan ka isiniif gahu Rabbii tokkocha. Rakkoo isinit dhufillee balaa isinitti deemullee ka isinirraa deebisu Rabbii tokkocha. Waman ittabacaka min almu'miniin, sii fi mu'mintoota si hordofanillee Rabbitu isiniif gahaa. Wanna takkan sodaatinaa kana booda jedheen Rabbiin. Jagnoota argattanii kana booda wanta takkan sodaatinaa jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyichaan. Subhaanallah. Umar bin Khattaab radiyallahu anhu nama dhiisaa ka shayxaannillee isa sodaatu fagootti isa dheessu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko maal jedhan? Walladhii nafsii biyadi, Rabbii nafsiin tiyya isa harka jirtuttiin kakadhaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maa laqiyaka shayxaanu qat, shayxaanni guyyaa tokko sitti dhufee hin beeku, siin wal qunnamee hin beeku, siin wal argee hin beeku. Inumaayyuu yoo ati karaa tokko xurree tokko keessa deemaa jiraatte, shayxaanni yoo si duyda duuba jiraate, takki yoo fuuldura kee jiraate, karaa san gadhiisee karaa biraa deema malee karaa ati deemturra hin deemu, si sodaata shayxaanni jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Umar jechuun jagna akkanaati. Jagna akkanaa yeroo maraayyuu nu barbaachisa. Jagna Islaamaa ka Rabbiin jaalate, ka Rabbiin filate, Umar bin Khattaab radiyallahu anhu min al-asharati al-mubashshiriina biljanna, warra kurnan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti jannataan isaan gammachiisirraa tokko Umar bin Khattaab radiyallahu anhu. Ka akka Abu Bakr Siddiq, Umar bin Khattaab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zayd, Abdurrahman bin Auf, Talha, meeqa meeqa saxaabonni warra Rabbiin jaalate, warra jannata isaan godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkanaa kanneentu jira jagnoota ka ruhee fi tadhiyaa godhan. Umar warra sanirraa tokko. Umar radiyallahu anhu ثاني الخلفاء الراشدين، خلفاء ور رسول كين عليه الصلاة والسلام بك بؤن الرا لما فون إسا بعد أبو بكر عمر بن الخطاب أمير المؤمنين أبي حفص جرم أمير المؤمن توتا زمن ساكي ستي وان قدته دلقني. عمرين كوني نما أجج ربي جلبو تمو نما قرآن سورة طه رفق قرآن سن الرت تأثير قد itti amanee qur'aana kana dhageeffatee awwala yeroo duraatiif qur'aana dhagahee qur'aanni kun qalbii isaa hawwatee gara amantii islaamaa seene. Nama akkanaati. Nullee warra qur'aana dhageeffatee qalbiin teenya nu jiitee imaana argattee haqa Rabbii karaa rasuulaa jala deemu Rabbiin nu haa taasisu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namoota akka Umar kanaan maal jedhan fakkaataa isaatiin khiyaarukum fil jaahiliyya khiyaarukum fil islaam idhaa faqihuu alu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Khiyaar caalaan keessan warri zamana jaahilummaa, warri waytaa bara wallaalumaa dhageettii qaban, darajaa qaban, Ummata keessatti fudhatama qaban gaafa amantii Islaamaa seenanillee fudhatama guddaa qaban jedhan Rasuulli alayhi salaam. Caalaa ummataati jedhan. Caalaa namootaati jedhan. Keessattuu yoo amantaa Islaamaa sirritti baratanii jedhan. Yoo amantaa Islaamaa sirritti baratan warri sun warra caalaa jedhamaa warra Rabbi biratti filatamaadha jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. أيها المسلمون ربي سبحانه وتعالى خير ووفقوا ور قرآن ساكن هردو وهاتاسسو ربي سبحانه وتعالى قرآن كان نبيك إن محمد رتبوسي عليه الصلاة والسلام. قرآن نكوني تنزيل من رب العالمين. ربي برابو إيه ربي ما برابو إيه هاسوا ربيتي هاسوا واهد هاسوا مالي uumama miti. Wanni uumame tokko waan uumameen uumame jedhama. Kun ammoo kalaama Rabbiiti jedhama. Kalaamni Rabbii Qur'aana. Ka ilmiin beekumsi hundi gara isaatitti dhumattu. Beekumsi hundi ka isarraa qabsiifamu kalaama Rabbii Qur'aana Rabbii kana. Qur'aana Rabbii kana haa qaraanu. Haa qaraanu. Ilmaannan teenna haa qaraasifannu, itti haa hojjannu, hayaata keenna haa goonu. Qur'aana kana keessa wanti dhabame hin jiru. Wanti hundi Qur'aana kana keessatti argama. Ilmiin kulliin Qur'aana kana keessatti argama. Qur'aana kana hayaata keenna jiruuf jireenya keenya goonee Qur'aana kana jala butamuu qabna. Ayyuhal muslim. Qur'aana kana qara'uu, qalbiin caqasuu, itti hojjechuu, ajaja isaa jala deemuu akka sahaabotaa sanitti. Qur'aana wajjin jiraachuun jiruu gaariidha, jiruu ulfaattuudha, jiruu kabajamtuudha. Qur'aana kana qara'uun itti hojjechuun fadlii tolinna Rabbiiti. Tolinna Rabbii kana fudhachuu qabna. Rabbiin tolinna kanaayyuu abbaa fedhee kenna. Namni hundi hin argatu. Namni hundi Qur'aana kana jala hin deemu. Kanaaf Qur'aanni gorsaa kenna, nu gorsa. Gorsatu isa keessa jira. Rabbiin Qur'aana kana qaraanee akka isa hordofnee guyyaa qiyaamallee ajrii ittiin argannu Qur'aan keessatti Rasuulli kennallee alayhi salaatu wassalaam nu dubbatan. Ayyuhal muslimuun sahaabonni akka Umar ka amareef kaafne suni Qur'aana kanaa bakka guddaa kennanii Qur'aana kana qara'anii Qur'aana kana hordofanii Qur'aana kana jiruuf jireenya godhatanii jenne. Akkuma san namni tokko guyyaa tokko suuratu Xuuriin qara'ee والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع. والله وان ربين اتكاكتكنا وان ربين اتنكاكتكنا بودرت أمو عذاب ربين ورا ربي أجج ربي ديديف ربين عذابك قبيس جرا عذاب نسوني لغمان أرقما لا محالة أرقموا نساهي نافو جدي ربين سبحانه وتعالى يرود بتو نمني كون رفتي نهي قرآن كان أكوان هر إسرت بوتيتت لكيفتي قجبي أفول عليه لفتأي فمرض شهرا سبب آية نكرئي معنا سي بيكيسو داتين نمني كون جاء مولو ركبستين ji'a muluu dhukkubsatee ciisee ji'a guutuu namni dhufee isa gaggaafataa ture. Maal irraa ka'e kun? Qur'aana ofirratti hiikan. Ma'anaan kana Qur'aana wajjin deema hayaanni isaanii Rabbiin akkaan sodaatan haalaan Rabbii isaanii sodaatan Qur'aana kana tadabburaan qara'an xiinxallanii jechuudha. وعاش ابن عباس رضي الله عنه. عبد الله بن عباس رب سرها جالته Qur'aana bira taa'ee yeroo dheeraa qara'ee bira kaa'a. Yeroo dheeraa yeroo bal'aa Qur'aana kanaaf kenna. Qur'aanni kun bohaartii qalbii tiyyaatii jedha. Bohaartii qalbii. Aqliin kiyya mataan kiyya sammuun kiyya Qur'aana kanaan shaagalamuu qabaa jedha. Waan biraatiin himti. Zamana ammaa kana wanni nama shaagalu baay'eedha. Wanni nama shaagalu wanti salaata Rabbii irraa nama dhoggu wanti akka Qur'aana hin qaraane nama dhoggu waa hedduu jira. Zamana ammaa kana teeknooloojiin babal'atee ijoolleen Qur'aana jibbitee tiiktookii ilaaluu, feesbuukii ilaaluu, waan gadhiifamu kana laaluu kanatu nama balleessaa jira. Sahaabonni wanti biraa akkana shaagalle Quraana kanaan biizii ta'uu qaba jedhanii quraana kanaaf yeroo bal'aa kennan. Quraana qara'uun iimaana namaa dabala. Maal jedhe? Kaana yaquul ولو والله لو أضعت عقال بعيري أسو وانت أني قالت يا التين لغامو جمن سن كبدو تاتي قرآن ما كيسار قديري لو وجدت ذلك في كتاب الله. قرآن إنما بهارسا حكمي مرتين ما دبرسا بكنا ما أكيك يتشوسو انتاني ما لك توقف قرآن أجاج سيكنا برمس سيكنا. سبحان الله. وانت قرآن كان كيسا دبا من جرو. صحابان تكو عكرمة بن أبي جهل أبو جهل مجرمسا رب سبحانه وتعالى المقارير الراباسي عكرمة جدما قاف رسول عليه الصلاة والسلام فتح مكة قدن أمنتي إسلاما تقبل عكرمان كوني إني سأتشدرا أمنتي إسلاما كان بلالف فتاتوري نما كان ربي نساك جيلتشي قرآن كان أكان جالتي قرآن ربي كان مصحفة مصحفة جدما قدام مصحفة كان فودي أكانت بني كالتشي كان رتك أبتي هذا كلام ربي جدلا هذا كلام ربي كوني هذا وربيتي جتش ربيتي كلام رب الرابو إجراتوري هذا كتاب ربي هذا كلام ربي بوهاسنو ممن بوسا كلام ربي كان بككن كلام ربي كان التهاو الجنو هذا وربي كجدو كن نجرو كان بك قد إسافا كننو صعبنا كانت قرآن كبجادورا. ابن تيمية مال جدا حياة النساء جرون نساء هند أمنتي إسلاما كناف بك قد كنفي رت هجتاتوري دعوة قدا كرا ربي كيس ست جهاد قدا ور بدعة وجي ولولاتوري أين ابن تيمية رحمه الله هدماتوري ركثاتوري أكزمتو قرآن كان وجهن فارقين بيكو. ندمت على تضييع أكثر أوقاتي في غير معاني القرآن. جروكي يعني جهادك الست دينك أنا ببلسك الست دبرسي حياتك يا جدي قرو وصو حياتك يتنا قرآن والهدي قرآن قرآن رت دبرسي جمداتوري وصو قرآن رت دبرسي جراتني وصو يروب لازم قرآن كان هفكني جئ ندامي قرآن كانت مئة قرآن كعلماء قرآني الراهن كوفين كلام ربي مئة كنا بك قدا ساكنني أكما صحابوس صحابوني تابعيوني قرآن كان بك قدا كنني توجتا نولي قرآن كان بك قدا كنني في قرآن كان حياتك إنان ولتيروك أبنا. أيها المسلمون ربي سبحانه وتعالى خير ووافقوا ربي سبحانه وتعالى نها جالته ربي درجاكنا ونها فوله سكنتان كنا هرأ أسمرت قول بما هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.